بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين إسلاما خطيكا قدا خديرا دلا بك جرتنتي نجيا في رحمن ربي قدا إسنر هاجراتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما اللي الرديبي إسنين جاجتشو وبلين كيا يا ربي فدي يرو غبابدو تنخيستي متدوري غبابدو تكرر وان حال يرو وان خيستو فيسبوك خنرتي او وخاسا جرو وان فيسبوك خنرتي والنما دبسيسا جرو وان حال يرو تراهي والمرينا ان شاء الله اكما يسنو اركتن ديوتنا جويا مراسا درة باتي تنخيسا هذا وراء تأبا منا بك إني تشيسوتي زيت دنفا تكانو بشان دنفا اتنيته قام إيسا هندا بليسيته أركنا جتشو أكسوما أبا إلمو آمة سديتي قديدي اتتبته وانا كنا هنفا أركنا جتشو. سبحان الله يا أبا لينكيا خيسافو دوبرتين أكا إني نقوبتين إسا قوبجته أبا مناتي وجي والأبا قبدو غرا همينياتي تجيجيرته osoo nagayaan isa bira deemtee warra isaanii bira jiraachuu dandeessu, osoo nagayaan adda baatee jiruu isii gaggeeffachuu dandeessu, jiruu isaatis balleessitee jiruu ifiitis dubartoota balleessuutu jira jechuudha. Kanarraahi dubartoota keenyaaf akka yeroo aaran, yeroo muufatan, yeroo abbaa manaa wajjin afaan keessa wal dabran akka isaan jarjaranii ariifatanii gama waa balleessuutitti hin ceene gorsa isaaniif kennina. Obboleeyyan kiyya dubartoota keenya ka yeroo aare bishaan danfaan fuulatti si naqa, akkasumatti zeeta kana danfiseetiin akka ati na gubdetti firraa si gubee muttuqsi godha jettee abbaa manaatitti dhaadattu hundi gorsa kana qaamaa qalbiidhaan naa dhageeffadhu jechuudha. Dubartiin ganamaa galgala gizee aarte yaaboo akka ati na gubde kanatti yooni nan guyyaa tokko si gubuu baadde ani ilmoo namaatii miti, gabra keenna seete na bitatte karoorroo dila kana nan roorristu yoon an bakka ati ciistutti bishaan danfisee sin naqee qaama kee kana sin balleessine, yooniin ani bakka ati ciistutti zeeta mana keessa guute kana danfisee mataa gubbaa ilaa qeensatti sin naqee jiruute habaa'an mansuuraan goone na laalte jettee jaartii abbaa manaatitti dhaadattuutu jira jechuu ganamaa galgala. Obboleeyyan kiyya rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaafa jireenya kana eegalu, gaafa ilma namaa uumu awwala namni inni uumee anbiyaa isaatirraa abbaa keenya Aadam yeroo kophummaan itti dhagayamtu, yeroo inni kophaa jiraachuusaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti yaadee haadha warraa tan taate haadha teenya Hawwaa uumeef akka jireenya isaanii kana waliin gaggeessataniif jecha. وجعل بينكم مودة ورحمة. رب سبحانه وتعالى يرو قرآن إساء قيستي أبا مناتي في هذا منا إبسو وجعل بينكم مودة ورحمة. رب سبحانه وتعالى يو إسن خرا حلالي ولد دفتن إيجا إسن بلتي والإنجار التنبودة أبا مناتي في هذا منا جدو مودة ورحمة ولي رفتشو جاللا في رحمة إسان جدو خايجتشو. أبا مناتي في هاتي منا ور والجالة ور رحمة ولي قول جتشو داني رب سبحانه وتعالى إبسه أكسمتي شريعان إسلاما رب سبحانه وتعالى أو تصريح بإحسان هذا مناتي يو والجالتني والدنديسني ولي قلتن جرين خيسن خرانا جياتين وفدا رب سبحانه وتعالى قرآن خيستي نونجا ججو يو أمو وليفقلون ددبمته يو نمني أفاو والفهمو ددبه يو نمني وليف أججمو ديده واني اتئانتو أو تصريح بإحسان هذا مناسا وسو اترون وسو دكيه الرانكاسنه وسو إسي زيتن دم فسيسنه وسو إسين بشان
danfaa bakka ati ciistutti fuutee fuularraa si gad hin dhayne intala sani nagayaan akka rabbiin jaalatutti aaddee tiyya bobbayii jettee karaa nagayaatiin osoo zulmiin isin jidduutti hin argamin haadha manaa teessan akka isiinis deemtee jireenya rabbi si qofa addunyaa tanarratti hin uumne dhiirti biraa guutuudha akka isiinis deemtee jireenya isii nama biraa wajjin jiraattuuf aaddee tiyya baafadhu jettee nagayaan gadhiisuutu shari'aa islaamaa keessatti dhufe jechuudha. Rabbiin yoo wal jaalatanii wal dhageessanii waliif galtan nagayaan gammachuun jaalalaa wajjin jiraadha. Yoo waliif galuun dhabamte lubbuu fi wal garaafachuurra hammeenyatti deemuurra wal zallamuurra namni kun karuma nagayaatiin gadhiisaa isiinis deemtee jireenya isii itti haafuuf atis mummakkiyya deemi jireenya kee nagayaan jiraadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti nuun ja'a jechuudha. Dubartoonni keenya zamana kanaa yeroo xiqqoo aaran yoo abbaan manaa afaan isaan dabare wanni isaan beekan obsan qabani fiiganiituma bishaan danfifachuu qofa fiiganiituma zeeta mana keessa jiru karaa kishe kana danfifachuu qofa jechuudha. Obboleeyyan aaraa jaanii jiruu namaa wal balleessuun waan aarasan irra hamaati. Asii fi abbaan manaa kee yoo walii galuu diddanii adda baatan huma rakkoon hin jiru. Atis deemtee jireenya kee jiraatta inninis deemeeti jireenya isaa jiraata jechuudha. Yoo ammoo hinaaffaa fi aarri asitti onnee si goggodu taate ol kaatee abbaa manaa kee bakka inni ciisutti danfa fuutee mataa gubbaa itti nayte yoo sababa saniin abbaan manaa kee lubbuun isa baate rabbi subhaanahu wa ta'ala atis guyyaa qiyaamaa sandaran si azabuu taa'a harka keetiin azaaban bitatiin siin janna jechuudha. Dubartoota keenya wajji jiraachuun dur jirti adda bahuun dur jirti jechuudha. Siin hin baane abbaan manaa kee yoo sitti toluu dide abbaa manaa keetiin adda bahuun siin hin baane jechuudha. Siin hin baane ambiyoota rabbiiti khajaaltii isaaniitiin wal dhabanii jaartii isaanii hiikuu turan jechuudha. Wal hiikuun siin hin baane yoo jireenyi hammaatee walii galuu didde yoo fuuldura keen arkine karaa rabbi jaalatuun akka rabbi jaalatuun nagayaan adda baatee isiinis jireenya sii jiraachuu atis jireenya kee jiraachuu garuu jireenya keessatti walii obsuu jiruun tuwwa saasaadha. Abbaan manaatii fi haati mana gamaa gamana qabanii wajjin deemuutu karaa islaamummaatii jechuudha. Yaa dubartoota keenya maaltu dubartoota kaasee akka isaan zeeta danfifatan akkasumatti akka isaan beenzii zayita danfifatan itti kakaasa jennaan dubartoonni keenya hinaaffaadha jechuudha. Hinaaffaan hamtuudha. Hinaaffaan nama galaafatti. Obboleessa kiyya dubartii hinaaftu akka malee firraa eegi. Dubartiin hinaaftu akka lubbuu tee sin galaafanne akka daaraa sin goone akka dhukkee sitti hin kaasne intala hinaaftu halaalumatti irraa fagaadha. Obboleettii tiyya hinaaffaan guddoon gaarii miti. Hinaaffaan guddoon lubbuu nama baasti. Takkaan si dhabamsiisti. Takkaan nama ati itti hinaaftu san dhabamsiisti. Sirrumatti hinaafi likkumatti qiyaasumatti jechuudha. Hinaaffaan shari'aa islaamaa keessa hinaaffaan quufa walii dhabuun qooda walii kaayuu dhabuun waa lama irratti malee hin jirtu jedha rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Shari'aan islaamaa hinaaffaan wooma lama irratti jahan. Islaamummaa keessatti wanni namni ittiin hinaafu waanuma lama jahan. Nama tokko ka qur'aana rabbii baratee akka ajaa'ibaatitti qur'aana kana qara'u akka ajaa'ibaatitti taa'ee qur'aana kana barsiisu yoo arkite yaa rabbii kiyya silaa anis akkanatti na barsiiste ummata qaraasisee khayrii akka namni kun dalagadhuu jettee yoo itti hinaafte hinaaffaan san humaa haraam hin qabdu hinaafuu dandeeysaa jechuudha. Akkasuma nama tokko ka rabbi subhaanahu wa ta'ala itti arjoome ka rabbi khaznaasaa itti cabse ka rabbi subhaanahu wa ta'ala qabeenya isaa kanne nama rabbi ittiin boonne ka qabeenya rabbiin isaa kanne kana fuudhee karaa khayriitii irratti sadaqatu karaa halaalii irratti sadaqatu rakkataan gargaaru masjidaan jaaru madarasaan jaaru miskiinaan beela baasu miskiinaan daara baasu miskiinaan dheebuu baasu nama akkanaa kana arkitee yaa rabbii kiyya osoo anis silaa qabeenya kana naa kannite anis akkuma nama kanaatitiin
sadaqadhee sitti dhiyaadhaa yoo jettee hinaafte malee hinaaffaan lamaan kanaa achi jirtu hundi hinaaffaa haraami jechuu. Dubartoota keenya hinaaffaa xiqqeessa maaltu dubartii hinaafsisa jennaan ifii jaarsa isiitiif toluu diddee yoo jaarsi waan fadhu isiirraa dhabe ka'ee alatti waa kajeeluu eegale isiin gizee kana hinaafti jechuu. Adeeroo atiis alatti waa kajeeluu dura naamusumaani haadha manaa teetana akka isiin siisirroytu gorsi. Dubartiin jalloodhaa onin diriirsa jette ni caccabsitaa jaani jallinuma sii kanaa wajjin qabi jallina kanaa rabbiitu itti uume akkana jalloodha ni qajeelcha yoo jette jallina kanaa sirreessa yoo jette ni cabsita obsiituma waliin daddaaqi waliin daddagalchi wajji jiraadhu jechuu. yoo nin sirreessa jette hedduu ittiin dhiibin dubartii tana hedduu hisaaba ala ittiin bahin booda hinaaffaa keessa dabarteeti takkaan lubbuu isiiti if galaafatti takkaan si galaafatti jechuu. Dubartiin gaafa hinaaftee gaafa aartee hisaabaa baate cinaan ol kaateetuma funyoo maqutti if dirtee daaraa if gooti. Cinaan takkaan immoo bakka ati ciistutti zayita danfiste bishaan danfiste keessirraa kaasti jechuu. Tanaaf dubartoota keenya hinaaffaa xiqqeessa warri jaarsaan nurra fuudhe jedhee ganamaa galgala hirriba dhabus sababni hinaaffaa guddaan yoo abbaan manaa isiirraa waa dhabee ka'ee alatti waa barbaade yoo isiirratti fuudhe gaafa hinaaffaan hisaabaa baatee isiin kaatee abbaa manaa galaafattu. Obboleettiitii ya obboleettii islaamaa laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah jettee amantu yoo abbaan manaa keessa irratti ka'ee fuudhe haraamummaan sirratti fuudhuu keessan jirtu rabbiitu isaa hayyame yoo si bulfachuu dandehe yoo isii bulfachuu dandehe khaaliqaatu rabbiin qur'aana keessatti isaa fayyame izni waan sirra fuudheef jecha ol kaatee jireenya isaa balleessuu hin dandeessu ol kaatee lubbuu if dhabamsiisuu hin dandeessu. Yoo wajjin jiraachuu hin barbaanne yoo inni sirratti fuudhe atis isa wajjin jiraachuu hin barbaanne deemi nagaya keetiin warra keetitti deebi'i. Dhiirti addunyaa tanarra isa malee hedduu jira tasi jaalattu tasi fuutu tasi bulfattu tasi horattu hedduu jira isaa wajjin mataa of hin dhukkubsini. Yoo akka inni sirratti fuudhuun feene yoo inni fuudhu malee jehee kadachii dhiitu tahe deemi nagaya keetiin osoo lubbuu teen balleessine osoo lubbuu isaan balleessine jiruu tee nagayaan jiraadhu akka akhiratti nagaya baatuuf jecha. Yaa dubartoota keenya gizee aartan aara keessan likkumatti godha aara keessan likkitti godha hisaabuma haa qabaatu. Maaliif jennaan warri aaree hisaabaa bahee lubbuu ifii galaafatee lubbuu namaa galaafatu arra addunyaa irratti aaraan galaafattee kutte akhiratti illee yoo lubbuu ifiif galaafattes ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. رب سبحانه وتعالى حركة خيسانين جنكي خيس ركو خيس إفنكنا حركة خيسانين إفن حلاقنا جان من قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. يو آرتي هنافتي مالف قربان نروا للالا مالف نرفودا جتي خقربا قاتي لبو إساد أبمسستو تاتي دورتي ميكا بينا تا آدمنا آتمنا abbaa manaa dhabamsiste akkasumatti abbaan manaa jallaanis kaka'ee aara keessa hinaaffaa keessa dubartii hisaaba itti bahee lubbuu isii galaafate meeqa beeynaa jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya man qatala nafsan namni lubbuu takka ajjeese waan akka isiin hin godhanneen ka'ee hinaaffaa fi wantoota adda addaatiin faka'annamaa qatala annaasa jamiica akka waan ilma namaa kana rabbiin uume hunda addunyaa tanarraa galaafatee dija quraanni rabbi. Kanaaf obboleeyyan kiyya yoo jireenyi isinitti toluu baate nagayaan karaa rabbi jaalatuun manguddoo if jidduutti yaama araara buusaa wajjin jiraadha. Yoo araarri buu dadhabe wal mariyadha waliif galuun dadhabamnaan waan ati feetu inni sii godhuu dadhabnaan waan inni fadhu atis godhuu fi dadhabnaan walitti dhufeenyi keessan hedduu adda fagaannaan qilleensi isin jidduu seennaan yoo furmaanni biraa dhabame adda bahaniituma inninis nagayaan jiraate atis nagayaan jiraachuudha jechuudha. Obboleeyyan keenya feesbuuka kanarratti meeqa arkina dhiira dubartitti hammaatee hinaaffaan dubartii lubbuu galaafate dhukkee itti kaase akkasumatti dubartii abbaa manaa galaafate taseeta danfistee fuularraa itti ganneeyte ta bishaan danfaa bakka inni ciisutti itti neeyte achumatti lubbuun abbaa manaa galaafatamte hedduudha beeynaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya kadhiira warri jaartii fuutaniif jalaa qabdanis qaamaa qalbiin dhageeffadha. رسول خيني صلى الله عليه وسلم
yeroo addunyaa tanarraa godaanuuf deemu rasuulli keenya wanni akkaan inni dhaammate keessa salaataa fi dubartiidha jechuudha. Dubartii tana naa eeggadha, tola isaanitti oola jee rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo meeqa irra deddeebi'ee du'e jechuudha. Isaan kuni wasiyyaa rasuula keenyaati. Hanga dandeenye isaan kana haatiifannu. Dubartiin tuni roorroo hedduu hin dandeessu, itti roorrisuurra haa dhaabbannu. Nama zallamuun haraami. Dhiirti teenyas dubartii tana akka warra zamana jaahiliyyaa, akka waan isiin meeshaa taate, akka waan isiin gabra taate mana keessatti isii tana itti fayyadamu, bakka teessutti ciistee waan feetu hunda irraa arkachuu shari'aan islaamaa sanitti naman ajaju. Shari'aan islaamaa attaraaxumuu beynahum, jidduu teenyatti rahmata walii godhu, wal gargaaru, wal bira dhaabbachuu, wal fahamu, wal gorfachuu kanatti nama ajajji malee jiruun teenya abbaan manaa isaatu boosa, haadha manaa tana funyaan qabee lafatti haaribu shari'aan akkas jettu hin jirtu jechuu obboleeyyan. Isaabaa waliin baatee dhiira zamana kana xiqqoo yoo aare ol ka'ee kabalaa fi dhiitichaan haadha manaa akka waan booksii wal dorgommii booksii seenuu deemutitti irratti baratus sanis haraami haa dhaabu jechuu. Haati manaa Oromoo naannoo Booranaa gaafa intala sikkannitu akkana siin jetti, yaa obboleesso dhagayi, intala teenya arra sikkannu jirra, isii fayyaa qabdu sikkannina, isii ija lamaan qabdu sikkannina, isii gurra lamaan qabdu sikkannina, funyaan isiitii dhaabbatu sikkannina, ilkee isii guutuu wajjin sikkannina, harka lamaan miila lamaanii wajjin sikkannina. Gaafa intala teenya haajaa ta'e irraa baatee yoo isiin tun siin taane akka guutuu sikkanninatti guutuu nuu deebisii jetteeti manguddoon Booranaa si kakachiistee jechuu. Akkasuma wanti shari'aan islaamaatiif feetu intala nama nagayaan manaa fuudhanii xiqquma aarraan, xiqquma itti muufannaan, xiqquma isiin dadhabdee waan inni fadhu godhuu fi dinnaan ka'anii booksiin walirratti bobba'uun shari'a islaamaa keessa hin jirtu jechuu. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleessa islaamaa kayoo xiqqoo muufatte utaalteetuma dhiitichaan jaartii garaa keessatti ceetu fuula keessa booksiin deddeebistee daaraa gootu if eegi. Shari'aan islaamaa akkanatti waan amana jechuu. Rasuulli dubartii takka booksiin kabalaan dachii itti garagalchee hin beeku jechuu. Wajjin namni wal gorfatee waliin jiraata. Kaatee booksii fi dhiitichaan akka waan wal dorgommiin booksii mana keessatti uumamtee intala namaa ta haadha abbaa qabdu, intala namaa ta ilmoo si dhaltee si jala jirtu dhukkee irraa kaastee jiruu siitillee balleessitee hin balleessin. Yoo dhiiticha feete yoo utaalloo feete deemi mana ispoortiititti qaama kee guddifadhu dafii firraa godhi jechuu. Bakki booksii irratti baratan haadha manaatii miti. Bakki dhiiticha irratti baratan, bakki kaaraatee irratti baratan haadha manaatii miti jechuu. Tanaaf obboleettiitii yaa'atis yaata bakka inni taa'utti oowwa itti qabsiistee jiruu isaa balleessitee jiruu teetis balleessitu abbaa manaatii miti. Kazeeta irratti baratanii saambusaa fi waan xaxabbastuu irratti zeeta oowwisi bishaan danfisi malee bishaan wayin nyaataan abbaa manaatiif bilcheessuu fi danfisan malee zeetaas waan adda addaatiin xabbasuuf waan adda addaatiin bilcheessuuf danfisan malee abbaa manaatiin danfisanii lubbuu isaatiin hin baasan jechuu. Yoo walii galuu diddan nagayumaan adda dhaabbadha, inninis jiruu isaa haa jiraatu, atis deemi yaa faatee tiyya jiruu kee jiraadhu jechuu. Jazaakumullahu khairan. Obboleeyyan kiyya hinaaffaa yaa shamarran keenya, dhiirtinis numa hinaafti, garuu hinaaffaan dhiiraa ta dubartiitirraa waa xiqqoodha. Shamarran keenya xiqqoo guddoo hunda waan laaltan hunda irratti hinaafina. Yoo inni asii nama dubbisee hinaaffaa ibiddi asiitti qabate, namni hinaafu dura ifiifuu gammachuun arkatu addunyaa tanarratti. Namni hinaafu dura jalqaba ifiifuu gammachuu addunyaa tanarratti hin arkattu. Taitee aantu ifii balleessitee takkaan isa balleessite jechuudha. Intaltii hinaaftu asuma waan xiqqoo fi guddoo abbaan manaa godhu hunda irratti osuma keessaan dhukkubsattu arraas gaastirii isiin firraan bayne guddaan kun isii qaba. Booda waan jiidha qabu nyaachuu hin dandeessu, barbaree nyaachuu hin dandeessu. Hinaaffaatu garaa isii balbalchee marrimaanii fi hunda walitti isii balleesse ummata akka nyaachuu hin dandeessu asuma ittanti gizee hunda. Booda immoo yoo
ta hinaaffaa ifii firraa baastu taate ta if keessatti obsuu hin dandeenye yoo taate sababa hinaaffaa kanaan ol kaatee abbaa manaa dhabamsiistee ifillee dhabamsiisti jechuudha. If dhabamsiisnaan namni addunyaa tanarratti if dhabamsiise jiruu akhiraa keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata isaan godhu jechuudha. Nama lubbuu ifii baase lubbuu tana Rabbii isii haqa godhatu qofaatu baasuu danda'a jechuudha. Aarte hinaafte abbaan manaa si hiraarse kaatee lubbuu if baaste Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa akkuma arra lubbuute yoo ablee ifitti dirtee if baaste guyyaa qiyaamaa sakandii hunda akkanumatti ablee caaf ifi godhaatuma wayyuu lubbuute if baaste jechuudha. Azaaba keessatti wayyuu waanuma arra if azabdee if halaaqteeni azaaba keessatti lubbuute yoo funyoo ifitti hiitee lubbuute galaafatte qiyaamattis azaaba keessatti wayyuu funyoo ifitti hiiteetuma ruuhii teetana azabuu teessaa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala lubbuu teetu baasuu hayyama singoone lubbuu namaa dhiisi. Yoo hinaaftee if dhabamsiisuurra isa dhabamsiiseetiin if dhabamsiisa jettee isa fidaa gootes Rabbi subhaanahu wa ta'ala lubbuun namaa minal kabaa'iri jechuudha. Nama dhabamsiisuun waan laaftutti ilaalamtuu miti. Lubbuu namaa kabaasu rabbuma isii uume ka isii baasu haqa godhatu qofaatu baasaa jechuudha. Tanaaf sababa hinaaffaatiif sababa jaarsi sirra fuudhuutiif sababa jaarsi sii qaceeluu diduutiin sababa akkanaa kanaaf jaarsa keen galaafatine yoo sii ta'uu baate ahlan wa sahlan karaan bal'aa jira. Dhiirti addunyaa tanarra guutuudha. Deemtee atis qaceelaa akka keetii yoo jalloo taates jallaa akka keetiitti heerumuu karaan sii banamee jira. Tanaaf deemtee atis fantaziyyaa yetta fantashiruu fil ardi walcin kun hin jirtu addunyaa tanarra. Atis deemi jireenya kee jiraadhu innis jireenya kaa jiraatu addunyaa tanarra. Addunyaan tun ifiifuu gabaabduudha. Addunyaan tun ifiifuu gabaabduudha. Obboleeyyan keenya wal hin halaaqnu wal hin galaafannu akkasitti wal bira haa dhaabbannu akkasitti rahmata walii goone wal bira haa dhaabbannu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubartii teenya ta hinaaffaa qabdu hinaaffaa dafirraa haa godhu. Dhiira teenya tajarjarte boksii fi dhiitichaan jaartitti ceetus Rabbi subhaanahu wa ta'ala aara isaanii ifuma keessatti daf irraa gad haa godhu jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya jireenyi kuni kan walitti dhufneef waliin jiraachuu waliin horu ilmaan waliin dhalu addunyaa tanarratti dhaloota nabi Muhammad kan sunnaa isaa hordofee guyyaa akhiraa rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam isaaniin dhaadatu heddummeessu jireenya waliin jiraachuu haraamirraa waltiisuu fi jiruun godhamte malee ibidda azaaba osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qiyaamaa asirratti nu buusee nutti hin fidin mana keessatti qiyaamaa walirra dhaabuu miti qiyaamaa walitti buusuu miti jechuudha. Jiruun addunyaa tun isii nu xiqqoodha. A'maaru ummatii maa bayna 60 wa 70 ja rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam umriin ummata kiyyaa jidduu 60 fi jidduu 70 فقليل ممن يجاوز ذلك نما واتقو نما مراسا ججودا كان امته جهتمي في امته ترباتم بير دبروج رسول الله صلى الله عليه وسلم اننو رب رحمتها غدو في امته جهتمي سديت الدنيا تنرا غدا نجو ربي اساتين اني سي وجه والقنمون في الدجين رسول ربي خر اخره غدا نجو وسو قياما نتندفنه الدنيا تنرا قياما اكولي نغرسيسنه قياما اكو ولتندي هسنه عذاب رب سبحانه وتعالى نور كبه نجيا نجراچ سجرو خنا نتوي اك عذاب ولنين نجچو عذاب الدنيا تجرا عذاب اخرات تجرا ديراف عذابني الدنيا جارتي همتودا جارتي نكستو غنما غلغلا تيسيتما من خيسا جينجنسيتو من خيسا واولين ددويتو تغيدي ارتي هوندا يا شمرن كينيا الدنيا تون اسينوتي قودا sabri godada obsa fi abbaan manaa yoo isini jallates gorfadda cinaa dhaabbadda du'aa itti godadda yoo inni mataa jabaatee immoo gorsaas didee du'aa'is didee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa qajeelchuu didee deemii haadha abbaa kee biratti xiqqoo mataa kee lafa kaayi haadha abbaa keetiin manguddoon gandaa itti dabartee haa gorsitu jechuudha. Ati itti jarjartee hinaaftee isallee balleessitee ifillee balleessin jechuudha. Jireenyi kuni akkasi jireenyi kuni ifiifuu xiqqaadha ifiifuu laafaadha jireenyi kuni ifiifuu gabaabaadha. Jireenya kana akka waliin galaafanne jechuudha. Walii galtee teenyaan nagayaan haa jiraannu yoo walii galuu baanne nagayaan
خرا ربي جالتون أدبهون وان حرام انتهين إفجتشا خرا ربي جالتون إيجا ولي قالون دبمتي وليف رفتشون دبمتي رحمني ربي نسنجدو خاي سنجدو دومه رحمني ربي نسنجدو خاي سنجدو دومه سوتما من قدو في ياما akka walitti isin araarsan taasisa yoo waliif galuun dhabamte immoo nagayaan wal dhiisaatii adda godaanaa jechuudha. Obboleeyyan keenya dubartiin teenya zayita danfisutti akka hin jarjarre bishaan danfisutti akka hin jarjarre lubbuun ilma namaa tun qaali wallahi lubbuun ilma namaa tun qaali amma barsodaanne yoomuma amma dargaan tokko jaartii duraan booksii irra babaasee jaartii wajjin mana keessatti wal ta'uu dide ganama galgala warra rakkan bakka ciisutti if sodaachuu eegalee jira jechuudha. Bakka ciisutti if sodaachuu eegalee jira. Yoomuma ana akkanatti afaaniin adaba hin qabne kana ana akkanatti harkaan adaba hin qabne kana ana akkanatti ijaan adaba hin qabne hagizeen ala gabbee hunda akkanatti ija tana qaqqaarsee waa laalu yoomuma bakkaan hin ciisutti jaartiin tun dhuftee naga laafatti dhiirti amma ciisa dhabdee jirti jechuudha. Jaahilli jaartii fi gorfachuu hin dandeenye jaartii isaa hinaaffaan qalbii keessaa baasee jiru jaartii isaa itti roorrisuudhaan dhukkee itti kaasee jiru ciisa dhabee jira jechuudha. Obboleessoo ciisallee hin dhabini jaartiin tee dhalaan tun miskiina yoo ati rahmata gooteef yoo ati harkaan isaanirraa gatteesse yoo ati isii tana rahmata gooteefi yoo ati bir gorfatte dhalaan numa sirrooyti jechuudha. Isii tana itti roorrisini isiin tuni amaanaadha dhalaan tuni haadha dhalaan tuni obboleettiidha dhalaan tuni adaada haboodha dhalaan tuni intalaa akkasitti itti roorrisina dubartii tana karaa rabbi jaalatuun isaan kuni sabriinis yoo hisaaba ala baate waan biraa keessa isaan itti yoo taateef obsuufiin isaan gorfachuun isaan qaqqabachuun isaan bira dhaabbachuun haa jiraattu jechuudha. Isinis dubartoonni keenya gizee aartan hunda alaadatti ceetanii zayita fuutanii ibiddarra kaayu rabbi isiniin haadidu jechuudha. Gaarii miti gizee aaran hunda ol ka'anii alaadatti fiiganii zayita danfisanii abbaa manaa sirreerra sosodaachisuun gaarii miti jechuudha. Abbaan manaa akka baaragee tun adaban qabdu ka'eetiin ta rahmata naa gootu tun duruun sirreerratti ibiddaas uwwistee zayitaas danfistee bishaanis danfistee na lallaallatee akkasi xallazeen kunne atis rahmata ifii godhi ganamaa galgala abbaa manaa zayitaa fi bishaaniin hin sodaachisini yoo walii galuu dinne abbaa manaa kiyya nagayumaan adda baana jeeyin malee zayitaa fi bishaaniin hin sodaachisin. Hinaaffaa teetis sirrumatti godhadhu hinaaffaan isaaba akka hin baane hinaaffaan haraami shari'aa islaamaa keessatti waan hin taane hunda irratti hinaafuuni. Tanaaf hinaaffaa ta'e sirruma godhadhu silattuu rabbii isin keessatti uume maaliif isin keessa jirtii jechuu hin dandeenyu. Ati immoo hinaaffaa shayxaanni si fidu fakkii shayxaanni si fakkeessu nafsiyyaa ta'e tana kontirool godhuu danda'uu qabdaa jechuudha. Nafsiyyaa ta'e tana to'achuu danda'uu qabda. Lubbuun ta'e yoo si harkaa baate ati ifiifis galaafamteeti namallee galaafatta jechuudha. Lubbuun ta'e tuni si harkatti haa ooltu. Lubbuu ta'e tana shayxaanni akka barbaadetti achi furgisee akka asin furgisne sirritti if eeguu danda'uu qabdaa jechuudha. Lubbuu ta'e tana nafsiyyaan ta'e tuni akka feetetti inna nafsa la'ammaaratun bisuu'i ija rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lubbuun ilma namaa tuni waan babbaddutti nama ajajji yoo ati rabbi sodaachuu baatte yeroo lubbuun ta'e hamtutti si ajajju jalaa didi shayxaanni innahu lakum aduwwun mubiin jaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Shayxaanni adawwii teessan kadirree baatee shayxaanni adawwii keessan kadirree bahaati jaa shayxaana adawwii keenyaa kanaaf ajajamne shamarran akka lubbuu jaarsa keenyaa hin galaafanne akkasumatti dhiirti teenya akka lubbuu jaartii miskiina intala namaa tana gaa warra biraa fuune hin galaafanne jechuudha. Shayxaanaas yoo si dhufe a'uudhu billaahi mina shayxaanir rajiim jahi shayxaana irraa naaradhu yoo dhaabbachuu jiraatte gattaahi bishaan irra dhugi yoo taa'u jiraatte mataa lafa kaayii ciisi akka aarri kee kun dafsirraa jiru. Ilmi namaa aaruma daqiiqaa lamaatiif aaruma daqiiqaa shaniitiif obsa dadhabee lubbuu wal galaafataa jechuudha. Shayxaanni badhaasa guddaa fudhatu shayxaana lubbuu namaa baasurraa shayxaana haadhaa fi abbaa manaa walitti kaasu walitti waan hin godhe ilaaltee jeeti itti gaafatamaan shayxaana guddaan khabaaru zulumaat jidduu taa'usanii shayxaana haadhaa fi abbaa manaa walitti kaasee dhukkee walirraa kaasisisee fi
badhaasa guddaa kannaa jechuudha. Tanaaf nuti walitti aarree hisaabaa walitti bahuun, dhukkee walitti kaasuun, zayita danfisnee walitti fiiguun, bishaan danfisnee walitti fiiguun shayxaanaaf akka guuzoo oolu jirru beekuu danda'uu qabnaa jechuudha. Kottaa obboleeyyan kiyya shayxaanaaf guuzon oollu, kottaa wal gorfannee wajjin jiraanna, kottaa rahmata waliin goona, kottaa yaa dhiira teenya rasuula rabbii dhageenyeeti dubartii teenyaaf rahmata goona, dubartii teenya tiifanna, dubartii teenya gorfanna, dubartii teenya bira dhaabbanna, dubartii teenya barsiifanna. Kottaa yaa dhiira teenya dubartiin tuni amaanaadha, haa tiifannu, dubartiin tuni amaanaa rasuulaati, isaan haa kabajnu, isaan haa bulfannu. Gorsa gabaabaa guyyaa har'aa kana keessatti isiniin jechuu barbaada. Waan hanga ammaana dhageeffattaniif galatooma. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa jaalatu. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.